Anarraa miti. Ni beekti waan isin likkii likkii. Jaalalleen koos jaarsi koos feesbuuk qofa. Leencoo. Leencoo. Taa viidiyoo dubartiin illee saalfattu kotta. I don't care. Kaajaal taatee akkasitti leencootti ergite san gadi hin dhiisa. An hangan nama ta'e of jibbuutti jira. Dhugaa rabbii. Obboleessa kiyyarraa maraattee yoo hantuutaa hunda dhuguu geesseeti. Namni akka koo jaallatu hin jiru. Tana ta'iitiin akkana jettee miti akkana jetteewu ijaan illee obboleessa kiyya. Nama natti fakkaate jaallachuu nama aani. Kun neechara kooti. Aboon nurraa dhiisi rabbii jecha wal dhiisaa maal maal deemaati achi deem jaartiteetiin saasota. Inni kaan qabrii ofii sodaatee maqballeessii nama dhuunfaa irratti. Wal dhiisaa anaa malee wal arrabsuutu hin jiru himuutu hin jiraatu waree godhin waree nyaa. Inni kaan nama saaxilu inni kaan qabrii ofii sodaatee soba kana miidiyaa kanarratti gaggeessu. Sababa obboleessa kiyya jaalattee dhabdeef hayyoota hedduu arrabsita. Yaayaa Bashiir ni arrabsita. Falmataa ni arrabsita. Caffee Raamis ni arrabsita. Kadiir ni arrabsita. Namuma Oromoo ta'ee kan isiin hin arrabsine takka maakii qofa hin arrabsine isiin. Wallaahi an bakka kamin jira? An eessan jira? Oromoo dila kanan mee namnummaan isiin hin arrabsine. Addunyaan kun jechuun al tokko tokko yeroo waca keessa teessanii waan tokko wajjin wacitanu wanti jiru isiniif hin galu. Namnummaan isiin hin arrabsine maakii Oromoo qofa maakii Orroo qofa hin arrabsitu isin waan isiin ittiin arrabsineef anarraa miti. Ni beekti waan isin likkii likkii. Dhuunfaadhaan dhaqee nama keessaan hin dubbisu. Kan koo jaalalleen koos jaarsi koos duniyaan koos feesbuuka qofa. Ijaazaan koos feesbuuka qofa. Leencoo. Leencoo ni beekta leencoo ani ilaali yoom gabbaase jechuun akkaataati dawaa dhuguu geessee. Yaa jamaa talka'e wallaahi an hangan nama ta'e of jibbuutti hin jira dhugaa rabbii. Leenca jaalatanii leencoo dhaban leenca gabbaanii arrabsan. Dhugaadha jedheetan nan laala nan laala nan laala wanti tokko hin jiru. Viidiyoo gadi baase viidiyoo ati shaarukaan ta'a kaajaal taatee akkasitti. Leencootti ergite san gadi hin dhiisa. Bilillee viidiyoo qabdii bilillee kottaa viidiyoo dubartiin illee saalfattu kottaa. I don't care. Kaajal taatee jechuun kuchi kuchi hottaahi yaa garuu haahee yaa leencoo yaa ettee gaafa akkasitti yaa garuu haahee fi kuchi kuchi hottaahee jettu san viidiyoo san hin gasii baasa. Okay? Viidiyoo qabaattee bililleen maal qabaattee ani gaafan dukkana qabrii keessa seenu. Haati koo sinna ciniinfattee na deensidaa wajjin qabrii sana keessa hin galtu. Isi akkatti kursii gubbaa teessee numaatu teessee akkatti zagaba waa'ee abiyyi abiyyi koo abiyyi ati kaasaa jettee isi haaso'ituu miti. Isi akkatti kuchi kuchi hottaa'ee taphattuun isin garsiisan. Alla marham. Quttee san teegissan. Maatiin konni akka intanaatti na dheebotu kun dhufee ibidda sana keessa dukkana keessa sana keessa na fayyisuu hin danda'u. Nuti nama sattaruu beena. Satrii sirra dhaabe. Sirra uwwise kabajaa dhabdi ati. Akkuma gabbaatetti girrisaa girrisaa Oromoo Oromoo micoontu maal taateetiin jettanii bari bilisiginnaan akka qabdii bara. Dhaggeeffadhu. An nama halaalaan na kadhatu meeqaaf meeqa jiraan kaayyoon qabaaf biyyaan beef malee haraama keessa maayaakii maal. Isaan kursii kana teessee isin nama mana biiroo jirti amma. Bi Allahu Akbar yaa Rabbii biiroo biiroo aktiivistii inda dooktar. Biiroo jirti amma isiin akkana shikirkir shikirkir jetteetuma hangaa saafarratti ta shikirkir jee obboleettii tiyya. Biyya Arabaa jirraa barni dinaara 100 ni hidhatta sargii dinaara 100 ruuzaaf yookaan immoo maxaama waammatti sargii godhatta ayaam shee halaala ta'uudha. Halaala rabbii wajjiniin haraarama godhachuu malee wanti si barbaachisu tokko hin jiru. Qalabatii yoo ta'e birri 50 bitatta si kana kalaas maatii keetti bilbiltee Rabbi maan sunnata Allah wa rasul halaala godhanneerra bunti keenya mucaa keenya kanatu fixa jechuudha. Namni haraama keessa wanti isa dubluq godhee sagalchuu hin jiru. Nama hin arrabsiin sababa obboleessa kee jaalladhi si maraachite. Kun odeen garaa godhatte garaa deebitee obboleessa keetirraan godhadhee naan jettee dhuftee. Hudduu kan kee obboleessa kiyyarraa garaa godhatta. Seeneen obboleessi kiyya kan jiru Itoophiyaa jira. Garaa isa abbaa keetii si godhe. Daalenni barbaade nu kenni maal gochuudha haraama keessa deemni zaffa qabna sanitti himee bara. Yoon hadhaan halaala koo barbaade dinaara 200 yoon qabaadde rabbii koo wajjin na araaramaa jechuudha. Dinaara 100 Sargii godhanna dinaara 100 waan nu barbaachisu halaala taane waan haraama keessa nu galchu tokko hin jiru. Maakii Oromoo wanniin isin ittiin arrabsineef biriilleen obboleessa kiyyarraa maraattee barakiinaa bira kutteeti hanqa do'aa hantuutatti do'aa hantuutaa hunda dhuguu geesseeti. Namni akka koo jaallatu hin jiru. Si dinqaa mirga guutuun qabu waan. Tana ta'iidiin akkana jettee mita akkana jetteewu ijaan illee obboleessa kiyya. Nama natti fakkaate jaallachuu nama aani. Kun neechara kooti. Kun immoo ati dhuftee abbaan argite haadhaas bilillee yookaan fadiilaa miidiyaa kanarratti riimootiidhaan ajajuu hin dandeessu ati abadan. Birilleen obboleessa kiyyarraa maraatteetiti jaalala isaatiin maraattee gara gaggalteetiti. Ani waan isin dhibu keessa nama nan kabajaa nan jaalladha jecha namaan dhagaa. Garuu waan sammuun kan kun ajaje namni tokko waan neechara koo namni tokko maatiin na jijjiiruu hin danda'u. Akka taatu dhabdee sirraayii jeen annama akka keetii kana hin fedhuu dullattii Gabra Sillaasee jeen obboleessa kiyya jechuu. Ni beeyta maqaa isallee siifiin himuu barbaaddee if kabaji. Viidiyoo maarree ta'a mixirqoon ta'a Oromoo xiqqaatii sa'aatii deemee Oromoo xiqqeessuudhaaf akkatti akka dhahaatee afaan banteen taa'een likkii likkii keetiin siima. Isin amma hamlee kan koo tuqxanii miidiyaarraa na galchitanii yaa jarana waan qabutti fixeen qamisii koo gurguree sappoortu godha. Amma isiin nan arrabsitu. Birilleen abbaa jifaar yoomillee taatu gabbaatee maakiin arrabsitu maaliif jaaga obboleessa kiyya jaalata. Gadi tun gadi ba'eeyyuu dubbii tokko dubbachuu hin danda'u. Kanaafuu namoonni bililleen maal barbaaddeetti osoo abiy laa kan namaa immoo hin beeku. Innaa waan baay'ee dubbattan dhimma kootti hin galinaa. Hatta an viidiyoo qabaadhu dhimma kootti hin galin qabrii kootti hin galtu qabrii keetti hin galu. Kalaas ilmi namaa waan baay'ee hojjete rakaa lama halkan sagalee rabbii isaa boo'ee kadhannaan rabbiin dhiisaadha. Sababa obboleessa kiyya jaalattee dhabdeef namuma Oromoo ta'ee kan isiin hin arrabsine takka maakii qofa hin arrabsine isiin. Yoo naan viidiyoo miti waan barbaade situ na eege abbaa waggaa meeqa sabin as keessa burraaqee utaalee yaakii akkam barbaade jiraadhu anaaf rabbi toof eega miti situ ati dheengadda waggaa tokko feesbuuk irra na beekteeti yaati na eegda. Si'ii miti maatiin kan kootu na eegu anaaf rabbiin malee. Oromoo dila tanan mee namnummaan isiin hin arrabsine namnummaan isiin hin arrabsine maakii Oromoo qofa maakii Oroo qofa hin arrabsitu isin waan isiin ittiin arrabsineef anarraa miti ni beekti waan isin likkii likkii. Kootiif hin rakkatinaa. Dhaqxanii ebe namatti bilbiltanii wal mari'attanii shooppii gootanii maal gootanii. Leencoo leencoo ni beekta leencoo ani ilaali yoom gabbaase jechuun akkaataati do'aa dhuguu geessee do'aa nyaachuu geesseeti. Yaa jarana an waan tokko isiniin jechuu barbaada. Namni kamuu rakkina isaa nama hin jaallatina. An diina koo jechuudha. Diina koo badii yoo qabaate badii isaa nan balaaleffadha. Diina immoo alhamdulillah diinni keenya garaa keenya ajama. Garuu badii inni hojjetu irratti badii isaa balaaleffatta malee namummaa isaan balaaleffattu. An nama kamuu ta'e nama billaadhaan na waraane iyyuu. Numaatu teessee akkatti zagaba waa'ee abiyyi abiyyi koo abiyyi ati kaasaa jettee isii haaso'ituu miti. Isii akkatti kuchi kuchi hottaa'ee taphattuun isin garsiisan. Nuti nama sattaruu beena. Satrii sirra dhaabe sirra uwwise kabajaa dhabdi ati. Akkuma gabbaatetti girrisaa girrisaa Oromoo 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 wanni isiin mee ilaalaa mee bari isiin Oromoon tunuu rakkinni isin micoon tun maal taateetiin jettani bari biltsiginnaan akka qabdii bara. Ni jiraniira. Jecha jechaan deebisanii nama hin arrabsiin sababa obboleessa jaalladhi si maraachite. Kunoo dheengadde garaa godhatte garaa deebitee obboleessa keetirraan godhadhee naan jette dhuftee. Duukaan kee obboleessa kiyyarraa garaa godhatta. Seeneen obboleessi kiyya kan jiru Itoophiyaa jira. Garaa isaa abbaa keetii si godhe. Maakii Oromoo wanniin isiin ittiin arrabsineef biriilleen obboleessa kiyyarraa maraattee barakiinaa bira kutteeti hanqa do'aa hantuutatti do'aa hantuutaa hunda dhuguu geesseeti gandi bahee u'uu jetteeti dura ati sirreeffadhu. Hidhii kan ta'e tana hidhii namni amma sirreessuu eegalanii jiran faranjii waan hin daleene hin qabdu hidhii teeti sirreeffadhu. Nama nagaa ta'e nama hin arrabsi. Okay? Kaaniif kaan jidduun fiigi. Taakka isii taa hidhii akkana taa akkana jetteewu Ijaan illaa gara galee isinii galee jiraami. Tana tahidiin akkana jettee mita akkana jetteewu ijaan illaa obboleessa kiyya. Sirraayii jeen annama akka keetii kana hin fedhuu dullattii Gabra Sillaasee jeen obboleessa kiyya jechuu. Ni beeyta maqaa isallee siifiin himuu barbaaddee if kabaji. Viidiyoo maarree ta'a mixirqoon ta'a Oromoo xiqqaatii sa'aatii deemee Oromoo xiqqeessuudhaaf akkatti akka dhahaatee afaan banteen taa'in likkii likkii keetiin siima nama hin arrabsu. Amma isiin nan arrabsitu. Bililleen abbaa jifaar. Yoomillee taatu gabbaatee maakiin arrabsitu. Maaliif jaaga? Obboleessa kiyya jaalatte tokkoffaa.